Akkasi. Na homa akkasiiti. Maa kolfitan silam? Amma mee wanni kolfaa maaltu jira? Maaltu jira wanni kolfaa? Wanni kolfaa maaltu jira? Gammachuu kolfaa jirtanii? Na ani dhugaa baay'ee isin jaaladha. Baay'ee isin kabaja. Jaalala. Kabaja. Bakka guddaa akka isin naa qabdan hin beeka. Duraanillee hin beeka. Ani kanaaf yeroo baay'ee yeroo rakkadhu wanni asirratti isin qalbii cabsuu hin barbaanneef ani. Yeroo akka dhuunfatti yeroo rakkadhu, yeroo akkana gammachuu malee yeroo rakkoo wanni isinitti hin himne, akka isin na jaalattan kana dhibbaan dhibbatti waan beekuuf. Oromoo, wallaahi fakkeessuufi miti, fakkeessuufi miti. Ani yeroo akka dhuunfatti rakkadhu wanni asirra bahee mataa gadi hin qabannee fi intana caannanyeef hin boonneef isinitti hin himneef isini galee akka isin dhugumaan na jaalattan waan beekuuf. Yoo namoonni tokko tokko, namni hundi nama jaalatu, irra hedduun keessan parsantiin 95, 99 akka na jaalattan, dhugumaan kama dhugaa san akka na jaalattan waan beekuuf isinitti hin himanne. Isini gala miti? Kanuma gidema gammachuu qofa. Namni nama ta'e kan rakkanne hin jiru, kan gammanne hin jiru, kan aarre hin jiru, kan kolfine hin jiru. Tsabayaa ilma namaati. Har'a ni argatta, boru ni dhabda. Akkuma beeloftu nyaattee quufta, akkuma dheebottu dhuydee dheebuu baata. Hin danda'ano. Fayyaa jira, rakkoo garaagaraa jira. Bakka. So uummata hagana nama jaalatu kana gaddisiisuun gaarii miti. በሚለው ነው እንደዛ ነው። Kanaaf gizema gammachuu qofa isinitti hima malee ani iccitii biraa qabaadhee miti, isin dhoysuufi miti. Kanumaaf gizema gammachuu wajji qoodamna በሚለው አንጻር ነው። Hundumaafuu baay'ee galatoomaa, ulfaadhaa. Intala tiyyaa anaan akkuma obboleettiti faayidaa, akkuma obboleettiti. Haati hoo warri jettani, akka yoo guddise mucattii, akka yoo guddise na akka yoo guddisee isima xiqqishuu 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 akka waan guddifatte. Anas hin beeytu, haadhas hin beeytu. Isin galee yoo Rabbi irraa fudhate, ta akka haadhatti akka akkawatti guddifte Rabbi irraa fudhate. Erga motheriin amrii taate waggaa 2 kun, waggaa 2 fi baatii 3 waan akkasitti, waggaa 2 fi baatii 3ti sadihi. Amma qe'een duwwaadha, motheriin biraa deemte waan ta'eef of bira fide. Kanuma iccitii biraa keessa achi baarree baarree jettanii quba kokkatti nama naqina. Kanuma anaan akkuma obboleettiti, obboleetti mayu obboleessummaan na beekti yoona. Ana obboleessummaan na beekti, obboleessummaan na beekti. Maal gochuu danda'a? Obboleessuma taana turre. Rabbii fudhannaan immootu waan gootu hin jiru. Baqa waan Rabbi fide jaalachuma. Haalli itti aanu immootu intala durbaati of bira fidu. Maal haati tiyya duu isin gammachiise warri kolfitan? Dhuguma isinitti, wallahi wallahi, isii daa'ima xiqqoo, isii daa'ima xiqqoo. Maaliif motheriin ilmoo dayii naa kennii jennaan kenneef. Amma isin osoo taate ishin jettan haadhatee sanitti eega manatti galuu diddee, si arguu barbaadaa galii jennaan, hin galuu jennaan, bakka ilma dayiitiin naa ergi jennaan, Rabbi naa kenne, kenneef, garamaan kenneef. Wallahi kanuma dhugaan. Isin ofiiyyuu miti, motherimaa fi duraayyuu dura motherimaa fi angaramaan kenneefi. Rabbi mootu wagaa eegasiin guddifteetiin bakka amma argitan kanaan geette. Rabbi irraa fudhate, Rabbi addaan baase. Maal gochuu danda'a? Akkasi kanarra achi tartanii madaa nama tuttuqinaa. Yaa'u amma mootu isilleen hin deemtee, waggaa 2 baatii geette. Isilleen ilmoo rafa ol guddattu hin guddataa jirti. Jireenya biyya keenyaa tan hin beeytanii, namni Itoophiyaa kun akkuma fedhe hin beeytanii. So kanuma kanaan wajjin intala durbaati motheriin ta'e kennee biraa eega deemte jedheetiin deeffadhe. Kamaal waare akkasii malee silaanu anaaf isiin silaa osoo motheriin deemuu baatanii obbolumaayyuu obbola. Maaliif akka isiin abbaa kiyyatti gara minaamin jechuu maal maal hin jenneefi akkuma obbolaatti wal dubbifna ture. Jette jettee jette jettee malee jette jettee ollarraa dhageetti malee anaan obboleewwanuma obboleessuma na seetti. Isin galee isa haa guddisaniif itti kennan san osoo hin taane gaafa birrii godhatan minaaminii san itti galuuf osoo hin taane isuma ka dhugaa san tureyyuu kennaan jechuudha. Akkasi iccitiin jiru kana fakkaata. Amma isinii galee isinii galee amma. Amma isinii galee amma meeqa keessantu warri akkatti lafa dhiitu kun osoo haati teessan ilmoo dayina erga isin jira ishii ta'eedha. Afaan irraa jiru edda. Akkas daa'ima xiqqoo xiqqoo waan akkasiiti. Kana maal goonare wanni goonuu hin jiru amma rabbi maadarillee haa araaramu isillee bakka gaarii rabbi isii haa ga'u ka intala hangafaati amma nullee gabbara nyaatuu kana itti baranna. Gabbara nyaatu kana itti baran amma gaafa heeruma geette heeruma geette iyyuu amma silaa intala durbaatti waa dhiira taateetiin manatti honnoo jettii miti manatti fuutii miti ma heerumti jaalattullee maal goota haadha tiyya gudditettillee jaalattu durba ima heerumti akkasitti Soddaa amma soddaa abbaa soddaati bakka daddalagadha jabadha warri amma mi tiktok irratti asli nuu kenni facebook irratti maqaa ittiin banattan kunniin minaamin akkas kunniin jabaadha dalagadha dalagadha tolli hin jiru tolli hin jiru waan ta'eef jabaattanii dalagatta wati saraan laachuu bakka waan rakkoon hin jiru gabbara. Kanuma kanuma wallaahi bakka ani waan haasa'u hin beeku waan bakka waan haasa'u hin beeku hundi keessanuu galatooma kanuma. Ishii ሌላ ምንም አዲስ ነገር የለም። Kanuma hundumti keessanuu baga gammaddanii akkasi seenaan obboleessallee obboleessallee guddaa qabdi obboleettillee kunoo guddaa qabdi argitanii obboleettillee guddaa qabdi obboleessallee guddaa qabdi kanuma inni biraa wanni biraa fagoo girrigirrii biraa hin jiru. Kanuma. Gabbara mootuu yoo jabaatanii qopheessitan akaakayyuun sheeka. Shari'a. Anuma tokko jedha afurra afaan qabnaan akaakayyuun isitti hin dubbatu. Ana guddisee minaamin hin jedhu. Baay'ee itti lafa'ee itti ifaajee akaakayyuun sheeka. Sheeka akraarii nama salaan irraa waan nyaatu. Isinii galee rabbi isin baasee bakka sanii. Akaakayyuun sheeka. Sheeka shari'aa. Shari'aadha waan ta'eef dubartiin salaan irraayyuu buna hin dhugu. Akkasi. Gara biyyaatitti hagas hunda mannaa miti. Yoo jabaattanii nama ofirraa qabuu dandeettanii shari'aan kennina jedhee isinirraa kijibuu ni hin danda'a. Isaan itti gammadan waan ta'eef. Isinii galee amma? Amma isinii galee? Eh? Isinii gale moo isin hin galle? Eh? Isinii galee warra tooppi jiru kana fooloo godhaa dhibba shanii.